Negeri ada suka bajam tuh terdakwa terhormat media ne terkait udugal galak nafkin defensi netimah udugal jenang serai sebatim. Dua tahun tiada nafi hoganan hari ro ala kongresi federal orang mojawar Muhammad biya demokrat itu tefi tas kabuf te jaruf serni federalisme sabdan esamur te satu himem biya tike satu naga warawat ergam sisu marina kak abesi fi under match setasi famu akbar pacu himem tijram jawar imala galatu ma itifun Sweden Stockholm tim dalam tuh orang mofi sabot abronan cajrata walin kalis samaria tijram jawar gafile gara gara hermatu tawal tajicha braka anifis debi balah kene tijrah double takamnam. Wanuma modumma amma jirtu sana kana daddai se addunya ratte akka jibbamtu gore nu gawro mod sinitri wal maliki ummani oromo da durata ti anafi hogganan hariro ala kongresi federala oromo jawar muhammad imala galato ma to ko jede germany injal kabem fransay paris fim nezerland amsterdam tim ummata wali mari taisem milkin tumuretim Kara Sweden Stockholm mitikan kajelem acitis kale sadala to to romo fi bakkabu otam sabota fi sablam mota gara gara wali mari ati tijram gafi wan hermato ta radi ate jawar ib sablam ettekenni tijram bi ya demokrat of te vitas gabbo of te jarof sir na federalizmi sabdane sa murte sa tawu akan himem kana mel kesu fu mo na genni fi tas gabbe murte sa kate kani me jawar bi yetti ke satti na ga wara wa ta yargam si so marin haka kabe sa fi hun de hermachi se tasi famo akabar bachi so hubachi se tijram Hali amma biya tiste ummani oromo itte jiru hamma ta akkata es dubbate tijram. Hala oromo ya fi ummani oromo kesa jiru lalchison ga fi hirma to ta fi yode bi kennum. Konnam bula fi daldalan oromo sababat abamu nagyatin samichaf saat lamem nagan jira chus dat labi jira chadem. Kesa tu oromo ya kesa arreo laltan. Wan hetu nama gadisi suagar. Jalbo basa nasirin zandero nonggore. Lola kaisa turi lole lolchi se be lola kaisa ti sera lola ti jira hange den da met civilian ummata na gaya kusa chuda jira oromia kaisa ti yero amma ditti amo ollol warara bisu ma oromo ti di modum ma abi qoba met ka wolola ji wolola kanan caccabin sa sera ti ti law and order ra ga kaun namni kenya rakko gudda kaisa buye jira Namni aje fa mu kasa mu mura dabre manni sa ragu bata kara de me galu nande mu ni sa mama wan koman te wo mati kai sanga fadda kai satu shalita wala gubuji kai satu yo buratan sa ni chi sa darka amma nde ma juru naga de nano sa ria kaba du gore juru fa kenya to ko bo fa kate rufa kuma di balama sir rafu shari ni sa mo dan nadi mo tumba fa kate rufa Warobo di kumari bala makan nite, nafa mo kumari bafu fu di sinja. Kumari jibba jana gader rakura te itu. Sangko mamit, toko nufe ti kei setu, wan wa dafne prada mele ham mata ruf, nafa butu. Toko nufe ti, ani wara na kana sinja, fu de jati te obule isa ke, kei setu warna waka bukan, fu da ni buta ni kei set. Kum di bashan kapal tumale, singgen ni bujan, singgen ni bujan. Hogai ni kundi bagian fude, gander rice, gosar rice fude kan ni. Kamu tu mau apa kamu mau tu? Malaka? Orang mau nanti kan kita sih Dacha sih gak ada sih. Orang mau erratic obbo tuh jatuh memale, wan obbo abatif cungkur famain jerukan jeru jawar. Sabak apa jafi beli summan yokan, naga fi tas gabin esah malu tayo sojrom. Sabak bahang kenal wal lagi facutin, naga deh bo cacer rajadam. Gamacur rakam naga ram. Orang mana gar-gar tak kacung kamu, hara gar kacung kamu. 1.5 million people, nama million tu kato kosan tu. Orang yang kaya sebuk kaya jelas, orang sakan hati. Namanya radu batun jeru, namanya gar-gar kaya suvin jeru. Durban uti, dulu kan ada rati sih kau Motu motu biyo ta Eropa hebat tu dunia jira gar Amerika lain lagi. Wani jeccha jurumal. Rakko khaba fur rajeccha, thora orang yang kaya sah diivnan. Ibid mana toko kapsi tani kabira mana toko ralan tani kabira kapsi zahir tani aku mau mata kaba kamara kapar koromia di gar kati grai gar gar sin aku umat koromia di aku baba ya cuci ram aku baba ya nam this is not a joke why mana mahal cuci ram gagan ni koromia kaisar juru umat aku bus jauh ini tani miskin mana murah rasu ini
umati namaz ni dabara kufati dinagdi ni dabara karakana demnan harki biyota ala nanno asanit danta isani e isfatu dabala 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 wandemu boru oso barbanne araramu indandenyu arru malola dabne oso daran walintin oso biitin jini oso umbanne addan bacani yero yero ramu la tenet rimane amma lolli dabatemi ummata tigrai bi ummata amara de bisani wali puyisun laf tunta amma tala madura wo ganota tigrai wo ganota amara itu ayu acha ero turetti araramu laf tutum mali fi gafas wali tu mufi qofa ture arra digan halki nama badejir gadon hamtun sentejir it will take us years to reconcile the two societies oromia ke isetti ofe genno cima barbaaje waheddu dalay nejir oromma tan dalne jaruda oromia jaruda lolli kuni tuumlan garu wan abboni te nyogga shanta meti taran nuti sanga genyu dandenyu te tatta fannetu digama modum manis kajennun hindan deisu jenne nejir kayda no ambrati ke mitibar karan didem dan karan sirna federalizm di digu labden dan saran sirna bayre di jaru labden tan isini bis modum main cimzu biya tan as akai sin barbad dan itti jare badali nai vid diga min safida hinta ujene dura dawan nai dam woni so dan nabni modum man turamma dakaran di open state takka hanga mala fatembe modumma kan ni jeja the state sirni kurra kole heddu biya sanet umar faje modumma dan kan jenna jiru sigaya utuba na gadi ban ka ba gadi san ka ba amma boda karan qile male amma boda karan badi male amma boda karan wotol fit in sa male sirni abaire modu umnan jaramus ethiopian dulati umnan dumtus hinjirtu jenne jelenne tinai humno ni modumma kanan kapsan tigray tiyatatu benishangul tiyatatu gambella tiyatatu oromia kesa tiyatatu dipina dirre siyasati tu bosona tisangal umar ma kurade deni ala tani mogga kero jijira ma fili humno ni diba mani biya ba ni bi bosona galan hundi modumma kana hire ken uda sirni adek ka ummata kan dibe san baizun kae amma boda qawwe no zondane ila filame ni mare an najalit rakko kan hambisu mari fi nagan qur'an ta dur serra tabbacho qabno dastadam gafia dem sa siyasa kongresi federal oromo ila alchison marake sa kfdb o kenom qabso oromo dawa ta barjiji rama demon gudacha fi babal acha de machram ye chonde bi kan kenem la faka umsa kenya rasik ne ram kalma kenya mo asi achi genya ye chondo batam gafi wala bumma oromia fi ethiopia democrat of tel alchison gafata mefis biyatti akkanuftatu ti ijarachu to furmata jechon yada isa kan ebso jawar oromia ofin of bulchito fi ethiopia merga sabota hunde ebsetum ijarachu to ejenno kongresi federala oromotim anis ittan amana jedam oromo dab kataw bitas lale misgas lale hunda oromo da kataw biyumata na keisati kokoy bani oso arru biyadana kokoy bani bikarari miftene retti dibani demu duwaya ethiopia haiti oromo sabab salamota kaysa kabajal oromia ummani oromo ifi bulfat ethiopia ummani oromo fi sabab salamo ni hafan aka odme sanit aka gumata sanititti angos dinages rarkatan kay kayfirati bulchan biyamma walin bulchan duwaya je anis buse base bi yeddu lale oromo da kanata ajetin amane party karam bakal
Gafilee gurguddoo hawaasni gaafate hundaaf deebii kan kenne Jawaar xiyyeeffannoon isaa dhimma egeree siyaasaa Oromoof biyyattii irratti taasisuun hawaasicha mari'achiiseeti jira. Biyyattii keessatti nagaa waarawaa ta'e argamsiisu mariin haqa qabeessim wal dhageeffachuu fi wal hubachuutiin kan guutame hedduu barbaachisaadha kan jedhu Jawaar. Murteen rakkoo mariin hiikuu Tigraay keessatti hojiirra oolfamaa jiru Oromiyaa keessattis hojjechuu qaba jedheeti jira. Hanga ammaattis mariif bakka dhabuu fi waliif qulqullaa'u dhabuun aangawoota biyyattii rakkoo keessa tursiisa. Dhugaan Oromoo kabajamuu dhabuu fi saba isaan amaneef amanamuu dhabuun warra mootummaa biyyatti aarsaa kafalchiisuun kan hime Jawaar Mohaammad. Dhugaan Oromoo yoo gaaddisa marii irratti dhiyaate hin deebi'iniif hafeem ammas carraa badatu biyyatti muudata jedha. Wannummaa mootummaa amma jirtu sana kana daddaayisee addunyaa irratti akka jibbamtu godhe dhugaa Oromooti sinitti dhibame. Maaliif uummanni Oromoodha? Uummanni Oromoo? Isaanii amata 27 alagaa hojii ta'ee isaan cabse irra dabree fi hamaa koo hamataa koo jee carraa kennee fi ni boochisan qalbii cabsan uummata kana qalbii caba Oromootitu salphina kanaan isaan ga'e. Mariin furtuu rakkoo biyyattii furuu isa dursaa ta'uu irra deddeebiin kan dubbate Jawaar rakkoon biyyattii inni guddaan biyya caalaa aangoo jaallachuu aangawootaatiin wal dhageeffachuu fi marii bakka dhabuudhaan jedheeti jira. Waraanni bilisqinnaa golee Oromiyaa hunda keessatti ilmaan Oromoo jumlaan hidhuu jabeessetti dhufee jira jedhame. Godinaalee Wallagga, Bahaa, Baalee fi Shawaa Lixaatti hidhaa fi ukkaamsaan bifa haaraan hammaatee jiraachuu jiraattonni himaati jiru. Mohaammad Faantaalee dabalata qaba. Waraanni mootummaa bilxiginnaa maqaa Operation Fararriphee Lolaa jedhuun Oromiyaa guutuu keessatti bobbaafame guyyaa 4 duraan godina Qeellam Wallaggaa aanaa Jimmaa Horroo Gandaaf Gomboo jedhamutti uummata nagayaa bakka isaan qonna qotanii jumlaan hidhaa turuu maddeen himan. Ittuma fufuun godina Qeellam Wallaggaa aanaa Jimmaa Horroo Gandaa warra Baabboo jedhamu keessatti namoota maqaan isaanii Obbo Tasfaa Jabanaa, Obbo Tasfaa Ilamuu, Obbo Geetaanee Dhuunfaa, Obbo Xaahaa Waltajjii fi kanneen biroo ammaaf maqaan isaanii nun dhaqqabne maqaa waraana bilisummaa Oromoo gargaartu jedhuun hidhuun himameetiin jira. Oduma wal fakkaatuun tibbana waraanni fi dabbaloonni mootummaa bilxiginnaa godina Baalee aanaa Gaarfaa magaalaa Gaarfaa keessatti maqaa waraana bilisummaa Oromoo gargaartu jedhuun uummata nagaa hedduu hidhuun garii reebicha hamaarraan ga'aa turuu jiraattotarraa odeeffanneerra. Godina Shawaa Lixaam aanaa Jalduu magaalaa Boonii jedhamu keessatti namoota maqaan isaanii ammaaf nu dhaqqabe keessaam Obbo Giddumaa Warquu, Obbo Tokkummaa Warquu, Nagaasaam Gaaddisaa fi Aaddee Jorroo Dabalaa kanneen jedhaman maqaa waraana bilisummaa Oromoo gargaartu jedhuun reebichamaa irraan erga gahanii boodam hidhan jedhu jiraattonni. Akka maddeen keenya jedhanichi namoonni waraana bilxiginnaatiin hidhamanii fi reebicha hamaan irra ga'e kunneen harki caalu manguddoota. Daa'immanii fi dubartoonni illee keessatti argamu jedhu. Oduma wal fakkaatuun waraanni bilxiginnaa torbanuma kana keessa godina Shawaa Lixaa aanaa Liiban Jaawwii magaalaa Baabbichaa keessatti shamarran Oromoo lama kanneen maqaan isaanii Meetii Jaarsoo fi Caaltuu Mootummaa jedhaman ukkaamsuun buufata poolisii magaalaa Baabbichaa keessatti hidhuun dararaa jiraachuu maddeen Oromiyaa miidiyaa niitoorkitti himan. Kutaaleen Oromiyaa garaagaraa keessatti ilmaan Oromoo waraana bilxiginnaatiin ajjeefamaa fi hidhamaa jiran namoota siyaasaa keessaa qooda hin qabne akkasumas jireenya dhuunfaa isaanii jiraatan jedhameeti jira. Miseensi shan eegumii sabaa adda bilisummaa Oromoo Mikaa'el Booran mana hidhaa keessatti dhukkubsachuun hospitaala poolisii federaalaa seenuun dhagahame. Badii tokko malee mootummaa bilisaginnaatiin hidhamuun gidirfamaa kan jiran qondaalonni olaanoon adda bilisummaa Oromoo dhukkuboota daddarboo garaagaraaf saaxilamuun yaalaa dhorkamanii jiraachuu yeroo hedduu gabaasaa turreeti jira. Guyyaa dheengaddaa qondaallee adda bilisummaa Oromoo Mikaa'el Booran dhukkubsachuun hospitaala poolisii federaalaa seenanii jiraachuu maddeen itti dhiyeenyaan hordofaa turan himaniiti jiru. Qondaalonni fi hoogganoonni adda bilisummaa Oromoo mana hidhaa qajeelcha poolisii magaalaa Burraayyuu keessatti argaman yaala dhorkamuun haala hamaa keessa kan jiran yommuu ta'u, qondaalonni fi hoogganoonni adda bilisummaa Oromoo kanneen akka Abdii Raggaasaa, Gadaa Gabbisaa, Kenneessaa Ayyaanaa fi Dr. Gadaa Waljiraas haala hamaa keessa jiraachuutu himame. Qondaalota adda bilisummaa Oromoo gameeyyii kanaaf uummanni Oromoo jabeessa sagalee ta'uu fi akka qabutu dhaamame. Oduu gama lixa Oromiyaatti arganneetti yommuu dabarru haleellaa fi saamichi humnoota shororkeessitoota Amaaraatiin raawwatamu hammaachuu jiraattonni amuuruu komatan. Rakkoon kun furmaata dhabee gaaga'ama hamaa geessaa jiraachuu himaniitii jiru. Nayyimaa Umar dabalata qabdi.
godina horro guduru wallaggaatti jiraattonni aanaa amuruu ganda makkannooti OMN dubbise haleellaan humnoota shoorar keessaa amaaraatiin hawaasa oromoo aanaa amuruu irratti raawwatamu gaaga'ama hamaa geessisaa jiraajaani. Guyyaa kaleessa humnootiin kunneen haleellaa ganda makkannootti raawwataniin lubbuun daa'immanii dabruu himaniiti jiru. Barataa kutaa 8ffaa kan ta'e sanyii raffisaa toleeraa fi hiriyoonni isaa kan biroo bakka loon tiifsanitti rasaasaan rukutamuun sanyiin battalumatti yoo ajjeefamu loon hawaasaa dirreerra turan martinuu saamamuudha. Jiraattonni gandichaa kan dubbatani. Fiinxaaleeyyiin kun meeshaalee waraanaa gurguddaadhaan lola qindaa'aa gaggeessaa jiraachuus jiraattonni ibsanii jiru. Aanaa amuruu keessaa ganda makkanna naannaa mana barumsaatti taateen kun ta'ee inni walitti qabatu jiruuti. Fiinxaaleeyyii amaaraa kun kallattiima kallattiitiin meeshaa qabatanii dhufanii horii galagashatanii yeroo galagashatanii horii dura goreennaa mucaa kana kallattiimaan dhayanii tiksachiisan. Isaan kun jarreen kun gabaa mataasaa oolaniiru guyyaa gaafa sanaa kamisaa gabaa oolanii yeroo galanii kallattiitiin isaan jirumaan gajjallaa jiru turanii naannaa fakkiisanarra yeroo gabaatti galanii walakkaan isaanii irraa kallatti kallattiitiin marsanii uma qabatanii ni jiru turumaanuu jiru. Buufatni humnoota kanaa godinuma horroo guduruu keessa ta'uu fi bakka beekamaa daangeffatanii jiraachuu isaanii akkasumas jiraattota naannichaa maaddeffachuu OMN tti himanii jiru. Maal yaalii godhaniiree isaanii immoo kan karaa gahanii deebaniitu uummanni mootummaa yeroo sana kallattiidhaan itti horda seerate battalumattuu horii deeme sana horii naannaa 3 kan ta'anii ol innisuma deebisuu malanii mucaanis akkas ta'uun qaban ture bakka hin hordofne kallattii. Aara godina keenya keessa aanaa keenya keessa ganda keenya jala ganduma keenya keessa warruma nu wajjin maadaabaraa fudhatanii warruma nu wajjin sukkaara zayitii hirmaataa turanii. Hawaasni ganda makkannoo sodaa keessa jiraachuu fi humna itti qolatu dhabee yaaddoof saaxilamee jira kan jiran jiraattonni gandichaa qaamoleen mootummaas dhimmicha tasgabbeessuuf yoo dhaqan isaanis haleelamanii du'aa waan jiraniif humna isaanii ol ta'uun sodaatanii jiruu jiru. Uummanni kun ofirraa qolachuudhaafi waan harkarraa qabu tokkollee waan qabu qabu meeshaa isaan sun immooyyuu meeshaa gaggaarii ta'e meeshaa ciccimoo waan baatanii jiraniidhaaf kallattiidhaan ofirraa deebisuuf harka qullaa maalaa godhu uummanni kun harka qullaa waan godhu dhabee horii isaanii kallattii uumaan naannaa horii amma kanaa ta'anii dachaasanii ma fudhatanii irraa gadee isaanii bu'anii kan duukaa hordofee bakka harka qullaa taanaan lubbuusaaf galagale bakka uummanni. Aanaa amuruu keessatti hanga ammaa jiraattonni 1,124 ol haleellaa humnoota shoorar keessitoota amaaraatiif saaxilamuun qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaafamu ragaan waajjira sodaa balaa aanaa amuruu ni agarsiisa. Godina warroo guduruu wallaggaatti haleellaa humnoota shoorar keessitoota amaaraatiin aanaaleen 6 ol rakkoo keessa jiraachuus ragaaleen garasii arganne ni mul'isu. Godina Harargee Bahaa magaalaa Awwadaa keessatti hidhaan jumlaa dargaggoota irratti raawwatamaa jiraachuu jiraattonni himan. Akka jiraattonni Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif yaada laatan himanitti hokkoraa tibba darbee magaalaa Awwadaatti uumameen booda humnoonni mootummaa ta'e jedhanii dargaggoota jumlaa didatti guuraas jiru. Qeerroowwan ajjechaa artist Haacaaluu Hundeessaa hordofuun hidhamanii murtii isaanii fixatanii bilisaan ba'an hedduus irra deebiin hidhamaa jiraachuutu himame. Tolee kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkii oduun har'aaf qabanne kana fakkaata qophiileen Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorkiitti fufu turtii gaarii.